Kanaaf abbootiilleen osoo isiin barumsa keessa jirtu fuudhaa sanachi isii dhiibutu jira. Shamarree akkaan cimtuudha. Tasilaadha biyyattii tana bulchuu dandeetti. Doktora ta'uu dandeetti. Tanaarsii ta'uu dandeetti. Biyya tana maaneej goottee bulchuu dandeettu. Garuma heerumaatti achi heerumsiisanii bakka maatii yeroo hortu bakka guddisuma maatii san qofatti dhamaatee barnoonni isii kutaa 8 keessaa taphaatu kutaa 12 taphaatu achuma achitti hafuutu jira waan ta'eef dhimma kanarratti xiyyeeffannaan hin kennamne. Naannawa kanarratti illee hawaasni keenya shamarree isaa san osoo barsiise heerumni gara jalaa dhaqu hin qabu osoo barumsa san fixxee nama taate daa'ima isii sanuu yoo guddifachuu dandeetti ollaa waliin qulqullina maatii isii sanuu yoo baratti fuula duratti tarkaanfachiisuu dandeetti waan ta'eef naannawa kanarratti barumsa keessaa darbanii heerumsiisuun kun waan gadhee fi amala biyyattii tana qabatee namni gartee ilaali haga namni isii heerumsiise itti gaafatamuutti osoo itti deemame baay'ee gaariidha jechuu barbaade. Egaa baay'ee namatti tola. Sagantaan keenya haala barsiisaa fi bashannansiisaa akkuma itti fufetti jira. Dubartoonni hojii dinagdee keessatti dandeettii isaanii guutuuf fayyadamuuf carraa akkamii barbaadu? Dubartoonni carraan isaan barbaadan duraan dursee namni hundinuu isii jajjabeessuu qabaa. Dubartiin uumama isiittuu jajjabeessuu barbaaddi waan ta'eef maatii san keessatti jechuudha. Abbaa manaatis tahee ilma isiin dhaltes tahee biraazarii isii tahee achi keessatti yoo jabeessan waa qusannaa kanaanillee wal qabatee dubartiin gahee guddaa qabdi. Amma yeroo amman kanaa yoo ilaaltu akkanatti nigdiidhaan wal qabatee gabaa keessatti isaantu baay'ata waan ta'eef akka dhiiraatti illee waa qisaasuu kana waa distirooyi gochuun kun isaan bira hin jiru waa jabeessuu qaba waan ta'eef achi keessatti warri dhiiraatis osoo jabeessee daran yoo jabeessee isaanuu haga tokko sochii irra jiran waan ta'eef isaan yoo jajjabeessan fuula duratti tarkaanfachuu danda'an jechuu barbaade. Siyaasaa fi hooggansa irratti hirmaachuudhaaf dubartoonni sadarkaa biyya bulchuudhaa sadarkaa gandarraa hanga aanaadhaa godina biyya bulchuutti dubartoonni akka gahaniif maal hojjechuu fi qaban karaa kamirra yoo deeman dubartoonni keenya gara hooggansaa dhufuu dandeetti. Nama tokko hooggansatti fiduudhaaf namni in hamatamaa isa duuba dubbatanii fakkeenyaaf ana bakka tokkotti na fiduudhaaf na duuba dubbatanii jechuudha. Namni kun nama akkamii dandeettii akkamii qabaa, indiyuransii qabaa, waan kana tarkaanfachiisuu qabaa jedhaniit si duuba si hamataniit eegasii garasitti si fida waan ta'eef akkasumatti dubartootas keessattuu dubartoota baratte tana keessattuu ijoollee shamarranii amma barnoota fixan kana dhugaa dubbachuudhaaf dagachuu hin jira jechuudha. Isaan kana walgahii garaagaraa yaamanii sila keessa isaanii kiritisaayis godhanii jajjabeessanii inkoorij godhanii isii keessaa cimsuudhaaf hojiitti fiduudhaaf madaalliin akkasii osoo raawwatame gaariidha jechuu barbaadeeti. Except amma nama hojjetaa ta'e kana sadarkaa wannaatitti istoora paartii keessa galchanii nama adda duree jedhanii akkasitti aangootti ol fidanii garuu isii manatti hafte san gara miseensaatti ol fiduu wajjin wal qabatee. Egaa qophii kennaa itti deebinee jirra. Akkasuma gara gaafii kennaatti kallattiidhaan ceenaa. Gaheen dargaggoonni ijaarsa biyyaa keessatti qaban maalidha jettanii yaaddu? Gaariidha, gaafii gaariidha. Dargaggoonni dhugaa dubbachuudhaaf yoomiyyuu rafne yeroo asiin dura sirnoota garaagaraa keessatti uummanni keenya kolonii jala ture karaa adda addaatiin jechuudha. Gadi bahanii hidhatu wajjin wal qabatee karaa walaloo adda addaatiin wajjin wal qabatee dargaggoonni keenya yoomiyyuu rafne jechuudha. Gahee bal'aa qabu jechuudha. Dhibeen bilisummaan tun dhufuu keessatti sochii isaaniitu dhiibee jarri akka isaan mogoleen hollattee angorra hafan isaan taasiseedha jechuudha. Amma yeroo tokko ni yaadadhaa dargaggoonni karaa adda addaatiin jechuudha. Kan garaa dha'ee baqaqsee, kan cinaacha dha'ee cabsee, fi maaltu nutti hafee kan dullaan dha'ee gaggabsee biyya irraa na baase jedhee biyya addunyaan nu labse. Jedhanii akkasitti faaruu adda addaatiin kan harkaa irraa muraniif kan miilaan hin qabne agarree jiruun gaabrummaa haa baddu osoo duunetu dabarree. Agam namni kenna jiran kan foonii isaanii qalate fuullubuun liqimsaa dhufnan biyya addunyaa baqate sumuraa akkumarra jira mee bu'aan argate kuni yoo laaltan dargaggoos tahee jaalawwan keenya akka Ali Birraa fa'aa akka Nuhoo fa'aa dhimma qabsootii wal qabatu tokkummaa jedhanii akkasitti karaa adda addaatiin uummanni keenya yoomiyyuu rafne jechuudha. Maaliifi maal jedhee waan garaagaraa keessatti
karaa garaagaraatiin faaroo garaagaraatiin bilisummaa tanaaf jecha uummanni keenya waan bal'aa jechaa ture jechuudha. Kanaaf hojii wal qabatee biyyoota ormaa keessatti illee miidhamaa turanii, beelahaa turanii, gaaratti bahanii, miidhamanii manni hidhaa jechuudha. Mana bultii Oromoo ta'ee jechuudha. Hoggansa jijjiiramaa kana dura dhugaa dubbachuudhaaf manni hidhaa Oromoodhaan beekamaa jechuudha. Mana Oromoodhaan beekamu san hoggansi jijjiiramaa kun yeroo taayitaa qabate keessaa baasee jechuudha. Ijoollee keenya kotteen isaanii biyya kana keessa seenuu hin dandeenye akka isaan biyya kanatti deebi'an shororkeessummaa adda addaa irraa mulqee garanatti mootummaa keenya fidee jira jechuudha. Garuu unfortunately wanni garaa nama nyaatu maali? Uummanni akkasitti waamamee bilisummaa kana irratti dirree siyaasaa babal'ate kanatti yeroo kanatti yaaman silaa tokko ta'ee yuunitii ta'ee namnummaan seenaa dabree yaadanne nama saba keenyaaf hin dhaabbanne. Namnummaan seenaa dabree yaadanne nama saba keenyaaf hin dhaabbanne. Seenaa dabree dagatuu kanatu jira jechuudha. Namni osoo seenaa dabree yaadate har'a wal qeeqee yeroo itti bilisummaa qabatee ijoolleen abbaa gadaa sirna ulee tan harkatti qabatetti silaa isaan qeeqee olii gadi caakaa keessa sencharii kanaan jechuudha. Meeshaa qabatee namni silaa danqaraa keessa hin deemu. Kanaaf waa bal'atu jira jechuudha. Dargaggoonni yeroo ammaa kana rakkoo hiyyummaa keessaa bahuudhaaf maal irratti hojjechuu qabu? Dargaggoonni keenya yoo maal hojjetan hiyyummaa keessaa bahanii gara guddinaatti tarkaanfachuu danda'an? Imaammanni mootummaan yeroo ammaan kanaa gadi diriirse misoomaa wal qabatee hin jira. Kanuma jala hiriiranii inni kun waldaan gurmaa'ee waan irratti gurmaa'an sanitti jechuudha bu'a qabeessa yoo godhan dafqee namni hojii isaa yoo hojjete hiyyummaa keessaa bahuu danda'a jechuudha. Mootummaan hojii dhabeeyyiidhaaf karaan inni itti calalee ittiin hojii ittiin uumu bal'atu jira jechuudha. Fakkeenyaaf waajjirri carraa hojii uumu aanota hundarra jira jechuudha. Aanota hunda keessatti ijoollee hojii dhabeeyyiidhaaf carraan haalli itti uumamaa jiru jira jechuudha. Liqii gara garaatiin wal qabatee amma yeroo ammaan kana mootummaan maal jechaa jira? Baankiin siinqeedhaa uummata Oromootiif dhaabbatee jira jechuudha. Liqii hamma barbaadan irraa fudhatanii of jijjiiruu danda'u waan ta'eef akka baankii biraallee rakkoon qabu aantummaan isaatis ta'e gartummaan isaa uummata Oromootii fi uummanni keenya dargaggeessi keenya baankii kanarraa liqeeffatee warri hojii dhabeeyyii ta'an calalamanii karaa seera qabeessa ta'een walitti gurmaawanii hojii develop gochuu danda'u waan ta'eef karaa kanaa yoo deeman wanni an dabarsu aanama irra jiran san tuffii dhiisanii imaammata mootummaa tuffii dhiisanii qajeelfama mootummaa tuffii dhiisanii karaa hojii dhabeeyyii ittiin hojii uumuudhaaf waajjirri carraa hojii uumuu qabate san gurmaawanii wal waliin ta'anii gaafii mirgaa gaafatanii hiyyummaa dhiitanii akka keessaa baasanii isaanii raamsa dabarsan. Egaa baay'ee namatti tola. Dargaggoonni hojii misoomaa naannoo ofii akkamitti bal'isuu danda'u? Yeroo ammallee wanni jechaa jiran ka'alalleen galii kamanas gammadii lammadan deebitu gabrummaan abadi. Ka'alalleen galii kamanas gammadii lammadan deebitu gabrummaan abadi jedhanii akkasitti wanni ka'alalleen haa galuu jedhanii fi gabrummaan duraanii sun hafte jechuudha. Kanaaf ka'alalleen haa galuuti kamanas haa gammadu gabrummaan lammada akka hin deebinetti yoo qabanne gaariidha jechuu barbaadeeti. Dargaggoonni siyaasaa fi hawaasummaa keessatti akkamitti hirmaachuu danda'anii yoo akka naannoo keenyaa kanatti amma fakkeenyaaf dargaggoonni kallattii siyaasa jedhanii yookaan hawaasummaa jedhanii haala isaaniin hin galle dogoggoruuf atu mala. Dargaggoonni siyaasaa fi hawaasummaa keessatti akkamitti hirmaachuu qaban? Dargaggoonni dhugaa dubbachuudhaaf hawaasummaa jechuun fakkeenyaaf dhimmi hawaasummaa jira, barnoonni jira, fayyaan jira. Kun hundi isaatu hirmaannaa dargaggootaa gaafataa jechuudha. Hirmaannaa barnoonni fakkeenyaaf dargaggoon keessatti hirmaattee kan baratu isaaniidha waan ta'eef dhala bor biyya kana fayyadu waan ta'eef barnoota keessatti dargaggoonni hirmaachuu danda'utu irra jiraata. Barnoonni akkuma jenne sanii barnoota meaningless godhanii achuma dhaqanii waa caala. Amma fakkeenyaaf warri waa barsiisullee dhugaa dubbachuudhaaf keessattuu barsiisuun naannoo kanarratti osoo sirriitti if muranii ijoollee kana waa barsiisan. Amma namni tokko jecha Ingiliffaa tokko yoo barreessu achi keessatti picture jecha please spell it yoo ta'e fakkatuu hin danda'u jecha Quraana fakkatan sanitti.